Yaadachiisaa, hal tarakta atharan qabla rahiil, odoo duniyaarraa hin deemne faana ajjannaa milikkata abaluu asiin kutee akka ja'an waa dhiiftee jirtaayii? Kitaaba kana akkana jaalaan abaluu karaa kana kute akka ja'an amna milikkata qabdu ajjattee jirtaayii? Hee aboo, warra ajjatu Rabbi nu haa godhu. Ni ajjannaa, mee Rabbi nu haa godhu. Kanarraa akka fakkeenyaatti Bukaarii irraa gizee dubbatan, ummata kabajaa, hadiisa nabii katabuudhaaf, hadiisa nabii katabuuf halkan tokko keessa taraa 20 hirriibaa kaa jedhan. Yaadannoo ilmii katabuuf halkan tokko taraa 20 hirriibaa ka'u niyuu rafeen jettu ati. Hee hirriibni kun hogguu ciisee oowwetti waan kanarra kana itti jabdu jechuudha. Bukaarii kana katabuudhaaf, hadiisa Bukaariin hadiisa katabuuf halkan tokko hirriiba taraa 20 dammaqa jedhan. Ahaa. Namni kan laffa'ee humeetta ati waan himuu kana keessaa laal. Muslim rawaahu Muslim jechuu dhageessaniimi halkan roobni itti roobeeti. Diin kana laffaanii waan addunyaa quban qabanii qullaa qaama hadiisa nabiitti hin roobu je'ee. Aboo, dhiirti numa dhiiraa, Rabbi gaarii nu haa qotu. Yaa jaalallee, naaf isiifis Rabbi gaarii haa qotu. Wallaahi hin siin jee, Rabbi gaarii nu haa qotu. Way bada, ana dhugumatti hin siin jee. Roobni itti roobeeti hadiisa nabi roobaa je'ee as garaa jala kaayatee isa saanxilaadha irra bulee asirra roobee dhukkuba kanaan qabbana kanaatiin qabamee shahiidee hadiisaa jedhaniin jee. Muslim rawaa Muslim dhageesse. Kanaaf jecha wareegame jechuu bar. Hal tarakta asaran qabla rahiil, amna odeemsa kee dura, odoo hin duune dura amna takka ajjettee milikkata faana isaa laal asiin kute milikkataaf illee akka jedhan. Aboo, faanan haqamne naaf isinii Rabbi haa kennu. Bar isumaa arjaaf hin jee, wallaahi laaziim Rabbi nuu haa godhu. Jaahiz janiiti warra salafaa keessa guyyaa tokkotti ilmi katabbii waraqaa 90 kataba jedha. Eenyu wajji dubbate, maal dalagaa ji? Haya isaanii Rabbi godhee, naafi atis Rabbuma qabna, Rabbi nuu haa kennu. Rabbi nuu haa kennu. Rabbi nuu haa kennu. Xabarii janiiti hadiisa maali, tafsiira Quraanaa juuza 30 katabee, taariika katabee, ilmi hadiisa kitaaba inni katabe kana fuutee umrii isaatiin yoo walirra hirte hanga inni sheekarra qara'e ni hun gaafatiniyu. Ilmuma inni katabe kana gaafuma katabbii isaatiifu dhaloota guyyaa dhalaterraa hanga du'utti guyyaa tokko waraqaa 30 wal gahee oola jedhan. Bara hanga inni daa'imummaa guddate ittiin lakkaa'in, hanga inni ilmii katabuudhaa ilmii qara'uuf laffa'e ittiin lakkaa'in, ziyaadaa irra caalee ilmii inni katabe, waraqaa inni katabe umrii isaatiin walirra guyyaa dhaloota aayyoodhaarraa argamurraa qabanii katabaniiti guyyaa tokko waraqaa 30 wal gahee ta gaafa ijoollummaa isaatis ni katabeetteetuma katabdaaf. Irra guddatte kaa. Hee aboo, boo sunis namuma, boo Rabbiin sanii godhees nama Rabbuma. Aboo, Rabbi nuu haa godhu. Danda'a Rabbi, Rabbi nuu haa godhu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Hal tarakta atharan qabla rahiil, odoon deemin faana ajjattee milikkata abaluu asiin kute akka yaan taatee jirtaahii waan jiru. Ashaafi'i hamilee bareedduu Rabbi nuu haa kennu. Akki jeejan hogguu diin carraayxuu fi hogguu jannata barbaaddu, hogguu gaarii dubbatan gizee gaariif hamilee oliin ka'a gizee jettu, hamilee darreedhaan hin ka'inii dura chaarjii itti guuttattu jee. Tadakkar ridaa man taxlub, jaalala eenyuutiin barbaadaa. Rabbiifin godha hogguu jettu kana guddina Rabbii yaadachaa hamilee bakka tanaan maltu ofirra barbaadisiin jeboo. Beeka, haasawni kun ulfaataa yoo bira gatteesse. Akki jee godhuuf deemtaami, godhuu san muradhu, hamilee bakka saniin maltu. Akka guddina Rabbiitiin maletti aboo waan diin fakkaata. Jaalala Rabbiitiin barbaada hogguun ji'u boo maal seetesa hamilee itti wajji ol ka'a. Agartee? Jaalala Rabbiitiin barbaadu jiraa bar hogguu jettu akka nama waan gadii tanaa barbaaduu odoo hin taane akka nama amna fagoo deemuu deemu miila fuudhii sossooyii. He akkanaa ee hamileen tee hamilee guddina Rabbii akka nama barbaaduu akka nama hanga guddina Rabbii beeytu takka ciminni waan ati dalayduu haada saniin hidhamuu qabaa yaanni Shaafi'ii. Hogguu kheyrii dalaguu barbaadde. Tadhakkar ridaa man taxlub. Jannata hoggaa jedhan. Hee tadhakkar qiimatal jannaa. Hibo aboo akka guddina Rabbiitiif fakkeenyi hin jirretti. Waan fakkeenya hin qabne fiduu ni dandeessaa hin dandeessu. Meeshaa gatii isii kafaluun dandeettii tiyya keessa hin jirretti rarra'u jiraa hubadhu jechuudha. Fageessi. Waan darree dalaydee nama wayyaa akka if hin seenes taakka. Nama amma galgala kanaan Finfinne gala jechaadha. Akka nama hunoo ganda keenya hagamaa kana galutti amna nama kana akka deemus kan taane. Cimina lachuu kan if keessaa qabu. Sirri carraaqii bakka Rabbi irratti if dhaadanis hin jiranii tawaadu'a wajji. Jama'uu bayna al-amali wat-tawaadu. Tafsiira dubbii Shaafii kanaa akkanaa beekadhu. Guddina Rabbii barbaadduu beekii yoo if ajaa'ibuu haanarraa dhabamsiisuu feeteyyee jedha. Shaafii akkana jedha. Tole amma qissaa Nabii Ibraahimii fi ilma Nabii Ibraahim tokkoon isinii himaa bara. Laal wanni ati gootu anoo maal godhee ni barbaadda. Naa fi isinis Rabbi nuu haa kennu. Yaa Rabbi nuu kennu. Yaa Rabbi nuu kennu. Akki jee ja'an. Nabi Ibraahim Rabbiin ilma dhoorkate. Ni mokkorame. Wayidibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Wayita Ibraahim Rabbiin isaa isa mokkore mee dubbadhuu oduu tana dabarsiif wayii irraa qara'amaa jee. Faatammahunna ibtilaa'a san hunda isaatu Nabi Ibraahim guute. Faaruu Rabbii wa Ibraahiim alladhii waffaa hin dhageenye oduu Ibraahim ka waan Rabbiif if qabe guute san tokkoffaa baatee jirtaa qad saddaqta ru'yaa innaa kadhaalika najzil muhsiniin. Waan godhe keessatti faatammahunna wa Ibraahiim alladhii waffaa kun Rabbiin isaa isa faarsuu ja'ama. Mahallu shaahid. Guyyaa keessaahi ilma harkate qaaliidha. Wanni guyyaa keessaa laffaate harkatte qaalii. Guyyaa keessaa ilma harkatuu kanaa laafaan sehin. Rabbiin sii achitti dhukkubatti fidee ajjeesee ati if qabuu dandahuullee tunillee laaftumaa jabduun sehin. Guyyaa keessaa harkattee Harka keetiin mucaa kana Rabbiin teetumaa atummaan qabi hay hoolaa bar fardii malee wanni nama qalsiisan jirtu yaadadhu haasawaan sitti haasa'u kana. Hee haqaluu deeman kun namaa beekadhu. Ilmoo diinaan seeyin haqaluu deeman kan ammaas. Guyyaa keessaa amata meeqa dabree harkatee kadhatee yaa Allah maana uumtettiin itti beekta janni beektanii miti fi. Hin baleessa uummata Muhammadatti haasawa. Maana uumtettiin itti bee jedhee bar gizee takka takka dubbii gizee jabeessu deeman kan jedhee bar. Akkasi ilma akkasii harkatee. Ati mucaa kee abbaa kasiin jiru teetii dhungatteetuma harka keetiin suma amma silaa namni ablee fuudhee irra kaa'u irraa qabaniitu na danda'an hin jettu ati qoy. Hee? Wallaahi bara ebar dhiira dubbii mizaanun bareedduudha bara. Uff wallaahi hin siin jee. Himuutu nama dadhabsiisaa beekadhu. Ana ilmoo tee akkas godhii jechaa ifii himaatuma. Ifii himaatuma. Maqaa mucaa kiyyaatis yaadachaatuma intala tiyyaatis yaadachaatuma. Ee miciyyoo tiyya saniin qaluu deema mucaa kiyya saniin qaluu deema rabbiin akkana na dhiyaataa if keessa jechaatuma amma isinitti himuun beek dubbi kara dhaabdi haqa himuu yoo feete. Ee dubbi kara dhaabdi harka kamii qalaa kiyyumaan teetuma moo boo rabbiin akka caalu nin beekaa dubbiin akka wal qabdus nin beekaa kaasaa haqaan himaa. Akkam jettan akka rabbiin caalu nin beeka akka dubbiin ulfaattu hin beektu ati. Ewwaa ahlan kana laal. Hee duuba saniifis qalbii rabbii kenne. Aalamni dachii samii guutuun ka Rabbiiti. Akka ka Rabbi fakkaatu hin jirretti wanni Rabbiin jijjiiramaa hin jirre. Bakka garsiise garsiise. Aboo waan nama gaarii garsiise naafi isin Rabbi haa garsiisu. Ebar maal irratti ustee Ibraahim saniin jechuun fedhee beeka nabiyyi sanii bar. Maal irratti ustee waan irratti use qaba. Aboo bakka garsiise garsiise Rabbi naaf isi haa garsiisu. Aboo Rabbi nu haa garsiisu. Amma ilma kana jeesii jechuu manaa maan harka hin jenne. Ilma kiyya Rabbiin kiyya akkana jaa akkam jettaa jeen abbaa gaarii fi ilma gaariidha. Takka humaa Rabbiin kee si ajajee abbaayyee narkadhu humaa jeen jee. Falammaa balagha ma'ahu saaya qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii adbahuka fanzur maadhaa taraa qaala yaa abati fa'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina saabiriin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wooma ta'eefuu baga gaarii dhageenye alhamdulillah. Alhamdulillah. Ee edaa nutis ganaadha amna teenya Rabbi haa bareechu boo. Ee amna teenya Rabbi haa bareechu. Hogguma mucaa wajji deemuu gahee jaan. Kaan deemsa ama 7 kaan ama 14 jeebar. Amma waliin haasa'uu eegalan gaa. Wajji deemanii bar gaaffii fi deebii walii kennanii beeki bilchaatte makkatti. Aboo Rabbiin kiyya akkana jaa akkam jettaa jennaan. Wallaahi nama Rabbiif if kennu ta'uu kiyya nagarta. Waan Rabbiin kee si ajaje dalagi jeen jee ilmi. Haaya akkanaa ee. Kunis gaammaniin godha jee falammaa aslamaa aslamaa kana mim maa kana musannaa jenillan. He hogguma jarri lamaan walitti harka kennanii rabbii isaaniitiif if kennanii abbaa fi ilmaa beeki aslama. He watallahu liljabiin addaan gad deebisee ciibse jeboo taraa duraa akka deebisee jedhe fuula kana keessa harkuudhaan aboo kun rabbi dura na dhaabuu deemaadhaan fuula kana gad deebisee he akkasi fuudhee ablee irra kaayee jedhe. Ati akka keetitti alaamaa ta'e darbattee miti jee Rabbiin. Si beeyne jirra duraanuu. Hee abshir fatanaa baatee jirta. Akkasi qalmaa fi ablee idduu waa fide jee Rabbiin. Baay'ilama manaama keetii dhugoomsitee jirtaa jeen. Akkanaa ee. As jala wanni gootu ati amna takka dhiiftee jirtaahii umrii tee keessatti ilmi lubbuu fi arjoome abbaan jaalala ilmoo arjoome jarri lamaan warra rabbii tee qaboo aboo rabbi nuu haa kennu. Wallaahi biqudratil qadiiri ilma diiniif if kennu rabbi nuu haa kennu. Aboo quduraa rabbii dandeettii qabuutiin aboo abbaas hadiiniif if kennu nuu haa kennu. Arra wal taanee tanarra naaf isin. Abbaa fi ilma waliin taanee naaf isin. An ilma keessanii isinis abbaa keenyaati nuti hundi waliinuu haadha abbaa ilmaan keenya rabbi akkas nuu haa godhu. Haadha abbaa keenya nuu haa godhu. Aboo jiruu teenya rabbi nuu haa godhu. Ibraahim jaalala arjoome. Ilmi laalaa lubbuu arjoome lubbuu arjoome bar isinii galteemi. Kun lubbuu kenne kun jaalala kenne kamtu kamirra laalatee Allahu alam. Kamii kamirra laalatee midhaan onnee gabricha kiyyaa fuutanii jaan jee bar. Hee ilmoon gizee duutee wastarja'a janiiti. Hee odoo beekuun rabbiin malaayikota gaafateeti midhaan onnee gabricha kiyyaa fuutanii foonii akkasitti si akkasitti taa'ee achirra qaama sanirra achirra si bee asii gamatti a'aa sii jeesan mucaa sanii fi abbaa kamturra laalatee Allahu alam. Hee aboo jiruu teenya qooda keenya rabbi diina haa godhu. Bootaniin afaaniin ju'u miti kennuma arjaarraa arkatan rabbi nu haa kennu. Arjaan keenya rabbi kaayiboo dhageessan. Awoo kennaa isarraa arkatan. Rabbii keetiin rabbi akkanaatiif harkattee tam himan bareeddu rabbi nuu haa kennu. Kennaa akkasii rabbi nuu haa kennu. Kennaa akkasii rabbi nuu haa kennu. Haya boo asirra deebi'ee egaa Qur'aana keessatti rabbiin keenya akki jee Nabi Ibraahimii fi ilma irraas wayii qaraate. Bukaarii Muslim irraas wayii qaraate. Yaada Shaafi'iin jee irraas wayii qaraate. Ee bara amma hanganaan himeen himuudhaa deema. Achirraa saniin naa gale akka ati booda jettu ka. Qur'aana keessatti rabbiin ikki jee wal asr innal insaana lafii khusr. Zamanaan kakadhee leeylii fi nahaara dahariidha. Amataa kamaa qaalahu Sa'dii rahimahullah. Dubbii tana keessa dubbii jiraa jee. Rabbiin guddaan waan guddoon malee hin kakatu. Zabana keessa ati dalayde taanaan waan bareedaadhaa jira laal kun amma zabana keessa carraaqamee beekadhu. Bootaan teenyu tun laffaatiin sheekkan keenyaa laffaatiin hawaasa keenyaa kun muslimtoota laffaatiin tun zabana keessa carraaqamte. Zabana keessa jannata waan jannata nama geessu dalaguu jira. Zabana keessa waan jaannam nama geessu dalaguu jira. Jannataa jaannamni kun gaayaa honga namni uumameef jedhan. Innaa aradlaan amaanata jeet fariiquun fil jannati wa fariiquun fis sa'iir jee achirra fixuu ta'a. Tachirra dhumte tun karaan isii eessa keessa baha zabana keessa baha jedhan. Waan guddaa keessa dalagama falaahaa fi khusraana hongaa fi honga'uu fi milkii akkatti waan guddoon kakatee jetteetuma irraa baataati. As deebitan maganaa. Toltuu dalagii hamtuu dalagii tiyya tun guddoodhaayii umrii tiyyaa rabbiin kakate. Umriin tiyyaa asrii keessa jirtii mire. Bar duruun keessa harkisee dhufe reefuyi. Hee waan narraa arkamu kana keessatti kakuun dhuftee bar. Zabana kana keessa kakuun dhuftee bar. Kakuun dhuftee jawaabni qasamaa sun naafi isinii bar. Zabanni ittiin kakatan umrii tiyyaa teeti. Jawaabni qasamaa naafi isini. Wal asriin kakadhe, zamanaan kakadhe, innal insaana ilmi namaa lafii khusrin wallaahi hongoo keessa jiraa je. Innal insaana lafii khusrinii kanaatu asriin kakatuu saniif jawaaba qasamaati. Illa alladhiina aamanuu istisnaa hanga tokko keessaa achi guuru ja'aniin. Haaya akkanaa ee warra keessaa achi guurame san rabbi nu haa godhu. Namni hundi bakka kasaare jedhan san keessa warra akkanaa kana malee rabbi nuun haa jedhu. Warra akka keessanii kana aboo itti niyadhu. Wallaahi harka laatuun takka tunuu dalagaa maallaqninis dalagaa as dhufuun akka sawaaba qabdu itti quba qabdaati. Hee namni bootaa kheyriidha yuqsafu biawwalihim wa fiihim jennaani niyaa adda baasaa je. Gaafa kheyrii teetitti kheyrii barbaada dhufte bakka warra kheyrii teessuma dhufte humul julasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum rawaahu muslim dubbii laaftu seetee saba. Isaan warra Rabbiif jecha taa'e, ka haajaa birootti dhufee isaanii wajji taa'e sun sababuma jara kanaa wajji taa'u isin baananii beekan. Bootaa tana baanan, bakka tana baana, warri isaanii wajji taa'e hin hoonga'u jeeyyi. Itti niyadhu tarra caaltu Rabbi nuu haa godhu. Akkasi gaa haasawa kiyya niin gabaabsaa wanni isin gootan. Wal asri jechuu kanarraa munaasabaa waan ati fudhattu qofaan sirraa barbaada. Umrii zabana ati jiraattu kanaa jabaadha. Zabanaan kakadhe jechuun kun zabanni kun kanuma naafi ati keessa jirru kana jiruun tiyyatuun jabduudha. Milkii fi jannata dalaguun kiyyaas waan jabaadha. Jahannam dalaguun kiyyaas waan jabaadha. Kana lamaa waan jabaa keessa harkamaa fi Rabbiin zamanaan kakate wal asrii zabanaan kakadheef keessa akkana jettaa bara. Rabbiin zamanaan kakadhe je waan jabduun maleen kakatu janii jabeenyi as keessa jiru maali? Zabanni kun jiruu tiyyaa teeti. Jiruun tiyyaa teetun bilaash hin taatu ati bilaash hin sehin. Rabbiin jabeenyaaf ittiin kakate. Jabeenyaaf zabanaan kakate zabanaan kakatuun kheyrii fi sharrii keessa arkamtuutu waan jabaa. Ati wanni ati dalaydu waan jabaa ta'uu qabaa. Matuma keeti qabatta dura. Sharrii dalaguus waan jabaadha. Rabbi nun dalaysiisin. Jahannamii duuba jiraa miiree tanaaf waan jabaadha bara. Jahannamtu duuba jira. Dhamala tokkichi isaa dhamala addunyaadhaa kana jahaatamii meeqa dabu. Ka 70 isa kanatti ta'u walitti humna akkanaa ka qabu jennaan kun waan jabaadha beekan. Gaafa jannata jan irra miskiinni warra jannataa warra qananii addunyaadhaa tana 10 qabu kaanitti 50 mootummaa addunyaa kana 50 qabu hoggaa jedhan miskiinni warra addunyaadhaa akkana hoggaa jedhan waan jabaadhaa beekan. Jannata dhaquun kee waan jabaa wanni ati qabattu na dhageessanii jannata dhaquun keetis waan jabaa jahannam dhaquun keetis waan jabaa zabana keessa waa lamaan kanaa xarkamaaf rabbiin kakateen jedhan. Waan carraayxan walii laalladhaadhaa wanni ati carraayxu jabdu walumaa laalladhu. Deebisaadha fixadheetiin jira amma. Aniin kun wanni nan carraaqu kun waan jabaadha. Walii laallatuun qaba. Lubbuun tee sin shaakalin. Banii Aadam sin shaakalin. Duuti gizee dhufte ijoollee teetii fi rahima keetii fi biyyaa fi biyyeedha. Malaa fi mala kee bilaash gootin siin jee wallaahi guddaan si kakadhe. Duuti gizee dhufte malaa fi mala kee bilaash gooti. Aboo hogguu namaa du'e nama du'eef gootee laaltu. Silaa kaa guyyaa taziyaa dhayxe guyyaa san ka du'e silaa si taate maal dalaydaate. Hasanul Basri kana ifiin jeejanii bara. Boo jarana jeeye. Janaazaa tana dhaabaa jee Law kunta abbaa janaazaa kana odoo taate kamii jeenati. Haya isa kana maal seeta jeen. Wallaahi jiruun ta akka amma quba agarree tana garte. Jiruun ta akka gabaabduutii odoo beeke. Yaaboo yaaboo diin rabbiitii fi salaataa fi masjida. Yaaboo waan rabbiin jaalatu akka inni itti jabeessu silaa ajaa'iba goota jeen. Hee jiruun ta akkatti hanga nama harka muramtu tana odoo arge. Faxinummaa Rabbi isinii haa kennu. Faxinummaa Rabbi isinii haa kennu. Aboo faxinummaa Rabbi isinii haa kennu. Yaa dhiira qayee tee dhiira akka teetiitti dhaaluu ta'a faxinummaa Rabbi isii haa kennu. Maqaa kee janaaza jijjiiran oduu asirraa sin oofne mee Rabbi faxinummaa nuu haa kennu. Akkamii jee gaafate Hasanul Basriin. Aboo jeen Odoo jiruun tanuma hanga ammatti nama harka qurxum taatu tanaa odoo beekee namni tokko tokko hin zallamu jee. Yaaboo waan rabbi irra namni hin utaalu jee silaa. Yaaboo silaa yaaboo silaa yaaboo yaaboo waa hedduu naa jiika. Yaaboo silaa yaaboo waa hedduu jiidu. Na wajji jirtanii? Aboo na wajji jirtanii? Akka deebiteeti inni kutee jeen Hasanul Basriin. Atummaan bakka isaa if godhi jeen. Abbuma saahibumatti haasa'u kana abbaan kute kutee awwaalu jiranii janaazaa jala yaa'anii abbaan kute kutee hee atummaan bakka isaa if godhi guyyaa kiyya akkanaati jira jii akka waan isa kanaa hayyamamee du'ee duniyaa galee if godhi akka nama du'ee galetti tarabbii jabeessii jeenji. Fixadhe duuba yaada kiyya. Ta isaaf jecha Rabbi nuu haa godhu. Ta isaaf jecha Rabbi nuu haa godhu. Ta isaaf jecha Rabbi nuu haa godhu. Ee haasawa keenya ka isaaf jecha Rabbi haa godhu. Akka Rabbiin jaalatu Rabbi nuu haa godhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Allahumma ighfir lil muslimiina wal muslimaat.